Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenya jirtu bakka jiraattan bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu fayyaa keessanii nagaa keessanii isiniin jecha har'a wanti isin qabadhee dhufe maali yoo jettanii waan ajaa'ibaati jechuudha. Wanta ajaa'ibaa kunis maali yoo jettanii akkuma yaadatamu jaartiin ajjii lafa jalatti hidhamu isinii jira yaadattanii jechuudha. Akka ishiin lafa jalatti hidhamte immoo hin beektu hundi keessanuu je'ee yaada. Ishiin lafa jalatti hidhamte jirti. Kan nama ajaa'ibu tokko immoo intala takkaayyuu fuula ishee argee hin beeknu akka nama yuushiin fakkaatu waan arreedhuma kan fakkaatu wayiiti jechuudha. Ol baatee chaanala kana fuutee chaanala kan magaaluma hunda dubartootuma magaalaa hundaatu of harkaa qaba ta'ee waan sana dhibe jechuudha. Dhugaa waan nama ajaa'ibu jechuudha. Dubartootuma magaalaa kana hundaa keessaatu of harkaa qaban natti fakkaata chaanala kana jechuudha. Hundumtuu achuma irratti ol ba'ee offanni jejjedha jechuudha. Achirraa naarga jedha jechuudha. Hundumtuu akkuma waan ajjiin kun damma ta'ee wayii achirraa ajjibaabna kunis ajjibaabna utuma waan eenyummaa isaan beekin eenyummaa isaan argine hundumtuu baasuudhaaf ka'a jechuudha. Baasuudhaaf watwaata jechuudha. Xiqqoo ture immoo ofuma gaabbee biraa deebi'a gaabbanii biraa deebi'u jechuudha. Warroonni itti suqanii tubatanii jechuudha. Otuma warroonni akkasii warri tokko otuma beekin otuma keessa seenanii argine akkuma waan biyya kana hin jirre itti maraatu jechuudha. Ishii kana immoo takkaa fuulli ishiillee anumaaf akkuma leelloo sana anaaf haaraadha. Gara ishiin dhufte hin beeku jechuudha. Sayyuu namayyuu fakkaatu gana nama bahaaras bayi wayii natti fakkaati jechuudha. Akkasiniin jedha dhugaa baay'ee tokko na dhibaa jira jechuudha. Maal yani kan na dhibu dhiirumtas keessa hin jiru immoo dhiirumta jibichaadha moo maaluma takkatti sin maraachin jedha. Maal warruma duratti seenirraa hubattanii argitanii isiniin jedha. Maaliif maraattumeen isiniin jedha moo dubartuma hamma kanaan ni lakkafee jiran isiniin jedha. Maal takkana isin godhe maaliin isin tuqan isiniin jedha. Warri kana beektan warri ciiti kana beektanii naa himuu dandeessu jechuudha. Nuti dura warri itti seennee otoo hin beekin itti seennee isin immoo utuma nama laalaa deemtan utuma warra duraa argaa jirtan warri itti seenuudhaaf kaattanoo maalumaaf isiniin jedha. Maaliif akka tuqamtanii baay'ee tokko na dhiban isin tuqee maaliif akkanatti taatu namni biraayyuu hin jira namni dalagatu hin jira kan ala jiru dhiistanii kan mana hidhaa keessaatiin maraattanii maaliif wanti isaan isiniin jedha. Intalitti kan immoo dhugaa ishiin ofii ishiituufuu nama fakkaatu waan buuqqasee tokko nama ofii isaati ofii dura otoo nama ta'eetu jaalala jalqaba jechuudha. Achiin ishiin immoo ofii ishiitiifuu nama fakkaatu silaa namni asuma gahee yoo xiqqoo of jijjiiree akkasitti jaalala jalqaba innan ishiin immoo amma dhuftee jaalala jalqabdi natti fakkaata nama haaraa wayii natti fakkaati jechuudha. Fuulli ishiillee baqa sirriitti jijjiiran ganaa akkuma nama Itoophiyaa keessaa baheetti jirti. Kanaafuu gana akkuma dhufteen jaalalatti seentee isuma eessatti barteen jedha. Baay'ee tokko na dhibee jechuudha. Akkasiin isin jedha dhugaa ishiin namuma wanni natti fakkaatan isin jedha. Namuma bahaararraa dhufe moo jaartii isaa kan biyyaatu moo intala isaa kan biyyaatu otoo intala isaa taate immoo akkatti jalan fidduun isin jedha. Jaartii isaa kan biyyatti fuudhee biraa bahee wayiitu natti fakkaatti. Ishiidhaa laata otoo immoo nama dhufeetii eessatti wal baratanii eessatti jaalattee akkasitti itti maraattiin isiniin jedha. Nuti kan biyyaa baaneef hojjennee of jijjiiruudhaayyuu anuma faana jechuudha. Otuma of hin jijjiirin otuma xiqqoolle of jijjiiraa mana agarsiisin nuti jaalaluma kana maraanna jechuudha. Hundumtoo akkanumatti argitee furdumnuma isaa argiteetu akkatti wajjin maraatti jechuudha. Wajjin maraataa jirtuun isiniin jedha. Ajjiin nama faayidaa isinii qabullee miti. Sin miidha malee nama sin fayyaduu miti isiniin jedha. Nami miidhamuudhaaf hin deema kan jedhu itti deemuu dandeessu itti dirmuu dandeessu garuu nurraa barachuu dandeessuun isiniin jedha. Warra duraa kanarraayyuu silaa barumsa isinii ta'uu danda'an isiniin jedha. Otoo dhuma keessan seeniin warroonni kun maaliif gadhiisan la maaliif achirraa fagaatan la dubartoonni duraa maaliif irraa fagaatan jettanii silaa keessa deemtanii qorattanii itti sixxanii hubattanii yoo jaalalaaf isinii ta'e itti seentu malee akkanuma nama argitanii furdinuma isaa qofa argitaniidhaaf nama faana maraachuun bareeda miti isiniin jedha. Kan biyyaa baataniif hojiidha hojjedhaatee of jijjiiraa malee ammuma dhuftanii ammuma kana jaalala hajjiiti kaachoon keessan bareeda isiniin jedha. Dhugaa baay'ee na ajaa'ibdu jechuudha. Warra duratti seen dogoggorra itti seenne sila numarra barannoota isinii ta'uu danda'a numarra barachuu dandeessu. Warroonni immoo dhugaa ammuma dhuftanii ammuma bahaararraa buutanii as geessanii jaalala kana
maraatan maal irra biyyan jirmoo irra biyyaa dhabdanii dhuftanii immoo isiniin jedha utuma illee dhuftanii uffata keessaniin jijjiiratiin utuma waan tokko of hin jijjiiriin utuma waan tokko hin jijjiiramin utuma birriidhuma maatii keessan jalaa balleessitanii dhuftallee maatii keessaniin deebisin jaalalatti fiiddanii baay'ee tokko nama ajaa'iba jechuudha baay'ee tokko nuti illee xiqqoo as keessa turreerra turrus egaatti Diseen numarraa barnoota isinii ta'uu danda'ayyuu hangi beezee baay'ee isinitti majechuudha dubartoota baay'een isin gorsaa gisee baay'een isiniin jedha narraa baradhaa isiniin jedha isin immoo narraan barattanii jechuudha akkuma karma irra deemaa jirtuun isiniin jedha akkasin isiniin jedha irraa baradhaatii irraa of eegaatii waan baataniif beekaatii akkasitti xiqqoof jijjiiraa maatii keessanillee jijjiiraa waan baataniif baraan isiniin jedha akkasin isin jedha intalli kaleessa immoo ol baatee chaanaalaa jira utaaltu isin immoo dura of jijjiirin isin jedha dura nama fakkaadhu kan nama dhoqqee horii fakkaatu kuni of jijjiiriiti dura ol bayeeti booda jaalalaa nan jaaladhaa na baasuu danda'a jetta booda dura of jijjiiriiti booda akkas jettan isin jedha atis isaanuma warroonni dura akkasuma akkuma kee kana lafa dhiitaa turani akkuma kee kana jechaa turani isaan illee bakka qabsiiseen jira alhamdulillah isin jedha atis gizeedhuma maladhuutiin isin jedha moo yoo tomo of hin jijjiirin tuma maatii kee jijjiirin akkuma biyyaa dhuftu kanatti erga jiraatee manadhaan seenee jette rakkoon qabu seenuu dandeessa seensisuu danda'an isin jedha akkasii dura of jijjiirii waan dhuftee beeki yoo beektee gara barbaadetti gortee hojii seenettee hojjetattee maatii kee jijjiira jettan sin tuqun sin jedha ani immoo nama natti bu'an illee ittuma bu'an deema nama immoo irraa godhanis ooy maraataa miti namatti bu'uun sin jedha warroota si dura jiran irraa warroota goddanyoota jaartii hajjiirraa barachuu dandeessan siin jedha isa akka jiraanatuun beektaa kanaafuu akkuma isaanii yoo ta'a jette malee irraa baradhuuti irraa adabadhuuti taa'in siin jedha ajjinumaa siin godhu wanti nuti godhun jiru yoo baay'illee isa mana ciibsitee atitti dalagdee itti fiddee akka daa'ima uffata manatti itti jijjiirtan siin jedha caammaallee akka daa'ima xiqqoo booda shintibeetillee nageessa ofii siin jedhan siin jedha kanaafuu waan baatee beekeetii dalagadhuu jijjiiramin siin jedha dhugaa dubbachuudhaaf dubartoonni biyya kana baay'ee naajaa'ibanii jechuudha anuma faanayyuu dubartoonni biyya kana baay'ee tokko naajaa'ibu jechuudha maaliif yoo naan jettanii kan mana teessisanii itti fidanii dhiironni hojjetanii itti fidanii isaan toleen jedhanii jechuudha maaliif kanuma kajjii kana faana kan tumee kan cafaqee kan waan arge godhee isa fedhu jechuudha isa jaalatu malee kan kabajaadhaan wajjin jiraatu sana hin fedhaniin isiniin jedha maaliif akka ta'e ani hin beekun isiniin jedha akkasin isiniin jedha namoota baay'een beeka biyya kana keessa jechuudha kan jaalatanii jala deddeemanii ati mana teessaan ati hojjedhee sitti fidaa jedhaniini ishin jedhanii jechuudha kan makkajjii kana faana bu'aa maraataa fiigu uffata buusanii wajjin fiigu malee kan tolaanis isaan kadhatu sana hin jaalatanii jechuudha kanaafuu waan ta'eef baay'ee tokko na dhibee jira jechuudha baay'ee tokko beekuudhaaf natti ulfaatee jiran isiniin jedha isiniin akkasin siin jedha yaan tala gurraattitti sana kan kaleessa ol baatee wanni jettuun sun siin jedha akkuma kee kana yoo isaan bira dhaqanii lubbuu kiyyaa sin jaaladhaa siifan du'aa siifan maraadha maal jedhan jechuudha akkuma siin jedhu sana anatu hojjetee si nyaachisaa ati mana teessaa waan hundayyuu nyaata illee anatu si dalaga akkuma siin jedhe sana warroota kaanis akkanuma jechaa ture jechuudha inni harkaan gaatee birrii isaanii nyaate deebi'an sin beeku akkas jedhaan siin jedha keessa seentee waan hin beekneef akkatti wajjin maraattaa isaanumallee duuba deemtee gaafachuu dandeessan siin jedha isaan duuba gaafachuu dandeessa maaliif isaan tokko waan ala hin jirreef sittimoo waan hin dandeenyeef nama sanitti dhiyaatan sana baay'ee tokko gaafachuu dandeessan siin jedha irraa barachuu dandeessaa osoo ittiin seenee osoo ittiin dirmeen osoo booda seentee gaabbis ittiin ta'in ammumaan seentee qorattee gaafattee irraa deebi'uu dandeessan siin jedha osoo jidduu seentee booda keessaa ba'uun sin dhibiin kanaafuu ammumaan tiseeniititti marreedhuuti booda siin jaaladhaa siifan du'aa jedhanii akkuma siin jedhu sana jechuudha inni dubartootuma hundaafuu inni argama du'aafi jechuudha amma xiqqoorraa fayyadamuufi jechuudha amma irraa xiqqoo fayyadamee darbuufi oma du'aaf nama hundaafuu siin jedha dubartoota hundaafuu oma du'aafi kan waa godhuuf hin argine garuu ammuma harkaan gaatuuf du'aafi siin jedha akkasiin siin jedha
bakka jirtullee namatti bira jirtullee hunda nan beeka jechuudha malee bakka jirtuu fi iddoo jirtullee qoradhee irra ga'ee jira maaliif yoo daftee keessaa deebitee siin jedha chaanala kennallee bakka nan jirutti daftee natti fiduu qabdan siin jedha yoommoo akkas hin taane gurra kee qabee bakkuma goddanyoota keessanaan si ga'uu nan danda'an siin jedha maaliif yoo dhageessa jirta taate namoonni akkuma kee kana goggodhataa turanii isaanis bakka biraa jiru isaan hin qaqqaba yoo jette qaqqabuu barbaadeen qaqqabdan siin jedha yoommoo hin qaqqabu jette nagumaan chaanala kana chaanalli kun kiyya waan ta'eef abbaatti deebisuu dandeessan siin jedha yoo abbaatti deebiste anatti deebiste omaan taatuun siin jedha dalagattee of jijjiirtee warra keellee jijjiirtee waan baateef kaayyoo galmaan gaachuu dandeessan siin jedha akkasinis niin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa dhugaa dubbachuudhaaf dura chaanala kiyyaan dhiisurrumatti hin du'an jedha malee amma garuu jibbee jira jechuudha chaanaluma kanayyuu jibbee jira maaliif dubartoonni yaman kana keessaa irruma tolbaatee iyyaa oolti irruma dubbachaa oolti achumarraa isaan arga jechuudha maaliif yoon chaanala kana fuudhadheellee irratti fayyadamuu hin danda'u jechuudha irratti illee hojjechuu hin danda'u maaliif yoon akka tasaa fudhadheellee yookiin cubsiisuu waan danda'aniif dhugaa baay'ee tokko jibbee jira jechuudha amma akkuma dura jaaladhu sanallee amma jibbee jira jechuudha jaalalli duraa suni jibbatti jijjiiramee jira baay'ee tokko na ajaa'ibee jira jechuudha chaanalli kun akkamitti dubartoota kana hunda harka ga'een isiniin jedha jechuudha isuma tennaala jiru dubartoota hundatti kenneemu isaanuma walii hireemu akkamitti jedhee baay'ee tokko na rakkisaa jira jechuudha baay'ee tokko akka facaasammoo akkami jedhee tan baay'ee tokko na dhibaa jira jechuudha maaliif chaanala kana abbuma tokko qabachuu qabaayyoo akka seeraatti garuummoo chaanala hajjii kana namni qabatee jiru dubartoota magaalaa kana hundaa jechuudha yoo tokko gadhiistee deemte tokko harka seenaa tokko yoo gadhiiste tokko harka seenaa anin beeku akkatti wal harkaa fuudhanii isiniin jedha wanti kun akkatti faca'ee baay'ee tokko na ajaa'ibaa jechuudha na ajaa'ibaa baay'ee tokko na dhibaa jechuudha isuma bakkuma deemutti nama hiraa deema ta'ee isaanumatti walii hira ta'ee baay'ee tokko na dhibee kanaafuu isin akkam jettumeen isa yoon isiniin jedha dhiira tokkotti harkatti argeen jiru waan dhiira jedhame tokko harkatti argeen jiru kan hiramee jiru dubartoota harka jechuudha dubartootuma sanaa kana hunda harka jira malee dhiira tokko harkatti argeen beeku jechuudha isinillee yoo dhiira harkatti argine jettanii karaa koomentiitiin beeksisaan isiniin jedha ani dhiiruma harkattuun argine dubartootuma harka kan jiru malee kanaafuu waan hordoftaniif galatoomaa ulfaadhaa kabajamaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu nagaan tura.